بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya, dhaggeeffattoota keenya. Alhamdulillah. Guyyaan Rabbi irraa bari'u kun guyyummaan dhufu yoo ni beeka keessatti bu'aa amrii duniyaa taatu, bu'aa waa'ee aakhiraadhaa taatu, yoo ni keessatti hin dabalatin, keessatti hin idaatin, guyyaa keetii hin lakkaawwatin jaa warri nu dura dabre. Guyyaa dabre irraa maal barattan laata? Arra hoo maal barachuudha yaana? Insha Allah fuuldura hoo maal barachuudha teenya? Ta fuulduraa silattuu Rabbi harka jirti. Tan dabartees isinuu nu beeytan. Laata maalit dabarsinee, maal irraa baranne? Ta guyyaa har'a immoo anis waan hin qabadhee dhiyaadheen qaba. Waan hin qabadhee dhiyaadheen kana immoo anas karraa fayyadamu, isinis karraa fayyadamu, Rabbii waliin nu haa godhu. Insha Allahu ta'ala har'a wahin qabadhee dhiyaadhe. Maaliin qabadhee dhiyaadhe beeytu? Kontoraata kheyriidha. Kheyrii bakkuma takka kontoraata fudhachuu. Yookiin ammoo hamtuu bakka takka kontoraata fudhatu najjinaadha. Rabbi irraa nu haa eewalu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ganama Rabbi irraa bari'u namni hundinuu ni ganamfata jedhe. Namuu ni ganamfata jedhe. Laakiin ammoo gariin lubbuusaa ibiddarraa bilisoomsa, gariin lubbuusaa ibiddaaf gabroomsa, ibiddaaf gurgura jee duuba. Warra ibiddarraa bilisoomsee jannataan bilisoomsu san nu haa godhu isiniin jecha. Sagantaan irraa akkana jetti. Ilmoo ta'e maatii kee jechuu maal dhiiftaaf yeroo du'aa? Tana gaa dubbiin jabduun. Namni martinuu niin du'aa, namni hin beekne hin jiru. Yoo gowwaa beekaa if sobu taate malee. Meeqaa aboonni duuta, aboonni duutaa tana namatti himame namuu ni beekna sumas hin jedha. Dhugatti moo anuma jabaa kanaa du'an tokko sin hin jedhu. Ni jaa anis hin jedhu, atiis hin jettu, isiinis hin jettu. Maaliif ragaan barbaaddu haatun namuu ni arka, ni beeka, saahiba isaa du'e, obboleessa isaa du'e, abbaa isaa du'e, ummaa isaa du'e, ka isa fakkaatu hundaa du'e. Ni arka, namuu taranyaadha eeggachuudha jirraa ni beeka. Laakiin ammoo namni marti waan irra walii galu takkaa jira. Muslimaas tahee kaafiraas tahee ka amantii islaamaa hin qabnes tahee maal jedhan namni hundinuu? Ilmaan kiyya kana eegaan du'e maaliin dhiisaaf uma jedha. Mee laala waan san. Ilmaan kiyya uma jedha. Ka fottoo'isu, ka cabsu, ka beeysu, ka biyya tanarraa biyya biraa deemu hundinuu ilmaanuma jedha. Ilmoo tiyya uma jedha. Ka duus hin agarree kan fayyaa dhabee fayyaan itti jabaattee ilmoodha dhaammata. Namni martinuu ilmoo tiyyaa maaliin dhiise jedha. Sagantaan irraa ilmoo teetii maal dhiiftaa jetti har'a. Kottaa waan yoonii fi waan ilmaan keenyaa dhiisuu qabnuun isiniif qabadhee dhiyaadheen har'a. Waan ilmaan keenyaaf qabannee dhiyaadnu, ilmaan keenyaaf keenyu, ol keenyu, akka isaan nu booda hin hadiyyooyne, akka isaan nu booda hin miskiinoyne, akka isaan nu booda hin rakkanne kanaan qabadhee dhiyaadheen insha Allahu ta'ala. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, namni martinuu addunyaa tanarratti hin waaru, ni beekna. Irraa deema jechuudha. Gaaf tokko namni mootiin islaamaa tokko Mansuur janiini shuumame. Yeroo bakka isa kaayanii mootummaarra isa kaayan aalima islaamaa tokkootu itti dhufe. Guyyaa aalimni islaamaatti dhufe kana gatteessiseeti, "Yaaboo, mee naa dhaame, wahuma naa dhaame," jeen. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, guyyaa Rabbiin wahirra si kaaye wanni itti haajamtu saahiba iccitii gaarii, nama karaa kheyrii irra si kaa'u sanitti haajamta. Namni yeroo laal fedhu faafirkaa tokko irratti aangoo harkatta. Feetu NGO tokko irratti aangoo harkatta. Feetu abbaa gandaa xiqqaa kana taata. Feetu kaaraddaa taata. Feetu kan aanaa taata. Feetu ka godinaa taata. Feetu ka biyya bulchu taata. Carraa qabda. Carraa kam? Carraa gurra namaa kennitee namaan na gorsi jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ka kitaabni Qur'aanii isarra bu'ee ka'inarra qara'i nama tokkoon jedhe. Yaa ergaa Rabbii aqra'u alayka wa alayka unzila jeen kasirra buufameen sirra qaraa jennaan nama nan tahin irraa dhaga'uudhaan jaaladha jeen. Yeroo inni suuraan isaa kana fuudhee irra qara'ee hasbuka hasbuka je'ee siif gi'a dhaabi je'eni fa'idaa caynaahu tadrifaan yeroon akkana mil'adhu ijji isaa imimmaan akkasi ganneeti je'e. Asirraa maal baranna? Yeroo takka nama gorsita, yeroo takka si gorsan. Yeroo takka namatti himta, yeroo takka sitti himan. Yeroodha tan namni sitti himu tun daawwitiidha. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-mir'aati jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Mu'minni mu'minaaf daawwitiidha jedhe. Waan ati ofirraa agarre namni si garsiisa. Kottu gaame mootiin islaamaa kunis guyyaa shuumamee filatamee kakachiisanii mootiidha jedhanii siree irratti ol baasan. Aalima islaamaa yaamee taqiyyii nama Rabbi sodaatu nama diinsaa duniyaan hin gurguranne zaahirattuu numa beekta namni kun nama haqaati moo akkamiin beekta nama yeroo hunda fadhii namaa jala fiiguu fi nama mawqifa ajjannoo qabu ni beeka namni addaahi nama ajjannoo qabu san yaammatee mi'a irra gaafunoo yeroo dhanni baga gammadde baga geesse je'een na godhsime baga gammadde naan jechuu dura bara hojii gaarii si haa ta'u naan jechuu dura mee na gorsi waan na fayyadu jennaan yaa amiira muuminaa waan agarteeniin si gorsa moo waan dhageesseeniin si gorsa jeen waa lamaan irraa filadhu jennaan bal bimaa ra'aytu wahumaan arkeen na gorsi jeen haa akkas taatu waan agarteeniin si gorsaa dhaggeeffadhu jeen yaa amiira muuminaa jeen. Umar Abdulaziz aangoo akkanaa tana si dura qabatee du'ee jeen Hishaam Abdulmalikis aangoo akkanaa si dura qabatee du'e jeeti namoota lama ka isa dura Mansuur kana dura mootii islaamaa ta'e lakkaa'eef ammoo jeen Umar Abdulaziz ilmaan 11 dhiise akkasuma ammaas Hishaam Abdulmalikis ilmaan 11 dhiise jeen. Umar Abdulaziz ammoo maallaqa diinaara 18 dhiise jeen guyya du'u. Mootiidha je'ee maallaqa walitti qabatee achi walitti darbatee akka wanti biyya alaatti banatee achi banatee fooqii taan banee taan godhee taan hin goone guyyaa inni du'u diinaara 18 qofaa jira jedhe. Diinaara 18 ilmaan ammoo 11 qaba. Diinaara 18 sanirraa 5 kafana isaatiin bitan jedhe. 5 kafanaan bitan. Diinaara 4 ammoo qabriidhaan qotan jedhe. Qabriidhaa maallaqa kafalanii kuulitti godhanii dhaammatee ilaal. Dafki namaan an seeninii jee qabrii amiira muuminaa jettanii ummata walitti darbitanii hojiin dhoorkinaadha maallaqa kiyyaan naa qotaa jeeni. Akkasitti diinaarri 9 dhubbee 18 irraa goonee fi 9 biyya meeqa hafa 11 ilmaan ammoo meeqa dhiise 11 dhiise. Diinaara tokko tokkotti hiratan jechuu ilmaan diinaara tokko tokkotti. ولقد رأيت أحد أبناء عمر بن عبد العزيز تقول إلمان عمر عبد العزيز منين أركجي يتصدق ب100 فرس في سبيل الله فرد الإبة قرار ربي غيظك كصدقته مدرسة انجارو جهاد قبصو خيري وانا دادف توكتشسا فرد الإبة أماس فرد الإبة أماس فرد الإبة أغناهم الله ربي نسان درومزه. أمو هشام عبد الملك جين هشام عبد الملك ilmaanuma 11 akkasaa dhiiseeti walaakin ammoo maallaqa yeroo sanii jabaasan miliyoona 11 dhiiseef jedhe. Miliyoona 1 1tti hiratan jedhe. ولقد رأيت أحد أبناء هشام tokko ilmaan Hishaam ammoo yatasawwalu fi suuq isaa magaalaa keessa deemee na gargaaraa jee gargaarsa barbaaduun harkadde jedhe. Qabeenya asiin bittiin godhee asiin bittiin godhee asiin facaase. Ilmaan kan kee wanni dhiiftuuf maalire? Asirratti waan itti dhaameen siima. Dhaga'i jeen. Umar ibn Abdulaziz guyyaa sakaraatul mawtii irra jiru. Guyyaa fayyaa dhabe namaa summii ajjeese summii itti kannanii ajjeesee bar. Seenaan isaa dheertu. Summii itti kannanii isaa wagguma 2 bulche. Ilmaan adeeranii hinaafanii fi aangoo tana nu harkaa baasuun oolu jedhanii yeroo inni gaalaal nama kana kawallole hunda wal taasisee laal aannan jidduudhaan naqe. Warri Abdulmalik akkasuma waliin laalanii summii itti kannanii summii sanii yeroo du'uudhaaf inni hoomacha yaasee karaa sakaraata achi garagale. Yaa Umar ilmaanuma kan kee kana maal dhiiftee maal dhaamte jedhaniin. Ilmaan kiyya wanni niin dhiiseef je taraktu lahum taqwallah sodaa rabbiitiin dhiiseef je. Obboleessa kiyya faqad fuzta wallaahi milkooyte yaa obboleettii tiyya yoonii fi ilmaan keetiif sodaa rabbii dhiifte waa milkooyte. Ilmaan keenya maal dhiifna? Deebiin kana laal sodaa rabbii dhiifna. Khalaas. Na dhagee je Umar Abdul Aziz. قال مقالته المشهورة التي تستحق أن تكتب بماء الذهب جتش لا ذهب أن كتبوا حق قرأت جي كلمان غري نورة نور عليها نور إفا إفا قبار أن تقبت كلمة إيه قلبي بيرا قلت لا في جيفت كلمة سندبته ندقي أجي يوني في إنسان فإن كانوا صالحين الله يتولى الصالحين yoo ilmaan kiyya gaggaarii ta'an aanaan isaanii aanaan gaariidha rabbii takka jeen. Wa in kaanuu ghayra saalihiina yoo gaariin ta'in ammoo maasiyaa irratti isaaniifuu gargaaruun fadhu jeen. Shuf intahatil amr dubbiin amma numaa dhumte. Tasawwar if gallaale yaa ka ilmaan kiyyaafin booda ayaa hambisa je'ee kaan fottooysee kaan zallamee kaan miidhee walit tuulee iddoo adda addaatitti bakka bootaa manaa bitee bitee walit godhee kaan dalagaa taan banee haaraamii fi halaal ka wal qixa. Kan yoo fadhe haaraam irra guddaadhaa biraa du'u. جماعة الدنيا دنيا لغيرك ولك أبديتي قبري خيزت مو اتكتا تمتاتي صدقة جارية كجانتي وزر جارية جرابيخ دلي سيبود ديمتو أكون أمني مسجد جاري إذا بود هم اتصال إن ثواب نديم نمني إيلا قتي وقف ربي يتشاغوري هم إلزن إرادو غمو ثواب ني سبود ديم أكون أمني كتاب بيته برتا دين إسلام تو كوغن هم نمني خطاب سن برته الرابر سيسو ثوابني إسا بودا ديم وحالهم مجرنگا خير اتفوفتو تا ديچو أكسمتي نمني وانا حرام المان ساتي حرام جيسي برا ديم إنك أبري خيزة جراتا هم دون إسا بودا خنطراني إسا بودا ديم ربين سنرى الناس سيس ربي نوها ايول أبالي سخي أبالي تيدي مهما عشت فالموت منتهاك هم في تجرادو دوتي سما يغتي لكن امو نمني جلال دنياتي مچايه اكنما سكرانا فرشو دغه مچايتي غيان اني بيفتو غيادا سربان كوني في سربان كو ولر تاو دبيجي والتفت الساق بالساق غيا مغولي مغولي تاني مرمته انغره نما دوي خنا بيره تانيتي ميلا ششكو منغا ور نما دوي بيره تاي منغدو دابيخ namni kun jalaan ol qabbanaawaa dhufa bar jalaan ol qabbanaawaa dhufa ruuheen jalaan ol baatee mudhii ol inni sossowaachii gadi hin du'e miilli kun allaawanni walirra taa'uuf sila akka mukaati walirra hin taa'u yoo walii hidhan malee ruuheedha qabaaf walirra taa'uudha jira bar lubbuu keessa jiraafi guyyaadha miilli walirra taa'uu dhabee kun asiin gashololee asiin gashololee guyyaadha lallaalanii manguddoon beeynettee firasaa baha baha umaa wayyaa'ee baha jedhanii odoo lubbuun keessaan baane firrisaa alaa kana taa'ee booya wanni nu baasaniif abbaan keenya du'uudhaaf ta'a jedhanii guyyaa san dammaqa eenyu hongaa waan guyyaa san dammaqa anaas siis warra guyyaa san dammaqu rabbi nun godhin dammaquun guyyaa sanii toobaa yeroo lubbuun kokkee geessee qulta lifulaanin kazaa walifulaanin kazaa kaati guyyaa san jettu aboo kunoos maarree saniis masjiida asate qadhe maarree saniis masjiida asa maarreedha asate qadhe sanbar namni yeroo san sadaqatu akka harreen eega duute sarduun na booda hin biqiliniitii bar na booda ilmaan hin nyaatinii dhaa'u fakkaatti. Sadaqaan tani osoo nifi fayyaa qabduu sadaqattu. Sadaqaan meni'uu afatti ka haaraan firraa eeytu sani jechuudha. Obboleessa kiyya wanni inni dhaamsa kana qabadhee dhaamsa guyyaa mootichi Mansuur jedhamu shuumamee mootummaa arkate ulamaa islaamaa irraa tokko isaa dhaame wanni inni isin dhaameef bakka jirtanii fi zabana jirtan hunda keessatti akka irraa fayyadamtanii keessatti if laaltaniif. Ilma kan kee maal dhaamtaaf maal keessaaf dura dursoo diin rabbii barsiisuu haa ta'u amantii barsiisuu haa ta'u sodaa rabbiitirra guddisuu haa ta'u wanni ilmaan kan keetii dhaamtu takka suni. Nagarree yeroo mammaksatti akka jedhan ilmoo jalloo Eenyu guddisee malee eenyu dhale hin jean jean. Guddisaa bareechuudha qabda. Ilmoo odoonii fi isin duutee ati abbaan qabrii maali abbaan mana jiru waan abbaan dhiiserra wal nyaattu fa'aa baleeso. Nama garii jira ilmaan qananiisee duniyumarratti fashitti godhee odoonii fi fadhiisaa guutu fadhiisaatiin guuta jedhu yeroodha inni du'e abbaa keenyaaf rabbi haa rahmatuun hin jirtu odoonii fi inni awwaalamne laacelloo irratti qabeenya irra wal lolan diinagdee irra wal lolan ilmoo tanteetii akkas dhiisuudhaan duratti sodaa rabbii dhiisiif. Umar Abdulaziz maal jedhe? Taraktuum lahum taqwallah. Sodaa rabbiitiin dhiiseef jedhe. Ilmaan kan kee sodaa rabbii dhiisiif. Hamma xiqqaa halaal dhiisiif ammaas hamma xiqqaa halaal. Dhaamsa bareedaa dhaameef. Waan takkaa jirtan nu keessaa wallaalamte. Amma namni gariin mee yeroo duuteef ilmaan kanaa dhaame yoo jeniin bo manaamaan du'atiyya garteeti. Moositti hasaasan ja'a. Du'atan akkanuma maaqabiirra kaa'een namni inumaatu yoo fedhe gorsa du'a du'a dubbatu kana dhaggeeffachuun fedhuuf narraa cufaa ja'a. Oonurraa cufaa ja'a. Akka waan du'a tana dhaggeeffachuun isa jeeftu gariin akkasii miti bar. Duutee haasooyiteeti yaa ilma Adam. Ati na irraanfatta ansin irraanfadhu. Ati na dheessita ansin dheessu. Ati na jibbita ansin jibbu. Ansuma jalattiin achi siqaa. Ati na jala achi siqaa ansuma jalattiin achi siqaa. Bakki takka tana dura dheetu hin jirtu jee. Nin du'e jechuudhaaf hin duutu bar. Gaafaan du'e jechuudhaafis hin duutu bar. Hadiisa keessa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami namni rabbitti amane. Laa yahillu limriin yu'minu billahi wal yawmil aakhiri an yabiita laylatan aw laylatayni walahu wasiyyatu yuriidu an yuusihaa walam yuusihaa jee. Oo kama qaala sallallahu alaihi wasallam namni dhaamsa odoonii fi dhaamuu fadhuu halkan lama buluun nama rabbitti amaneef namaa hin ta'u jedhe. Illaa wa wasiyyatuhu maktuuba yookaan yoo katabee yookaan dhaame malee waan barbaadu nama meeqaa meeqaatiitu kadeeni namarra jirtu narra jirti kan hin jenne du'ee eegee inni du'e booda namni as baha gaafa jiru hin dubbanne. Nama meeqaa meeqaa qabeenya isaa odoonii fi ilmaan duraa dhooysee yookaan warra duraa dhooysee nama bira kaayee karagaatti hin goone waan takkatti hin goone odoonii fi innummaanii fi rabbiin ammas namni itti kanne quba qabu namni isa inni itti kanne quba qabu du'a namni sanis jechumaan dhiifata. Maalirraa yoo akkana innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Du'a tana namni fagoo dhallaalaa nuti dhiyoo dhallaalla jedhe. Fagoo dhallaaluu irraa bar namni waa takka dhaammachuu dhaba bar. Dhaami ilmaan kan keessa qabi. Sodaa rabbiitti dhaami. Taqwaatti dhaami. Eeggattaa du'aa godheef waliif fidi ilmaan kan kee. Wal barsiisi. Wal jaalachiisi. Qonoo guddaa keessan qaalii godhaa jiin. Kattiyaanu qaalii godhaa jiin. Gurguddoon xixiqqoodhaaf akka rahmata gootu irratti walitti dhaami ilmaan kan kee. Gatteessisi. Haasoo inni ati isaanii wajjin hin haasooytu isaaniif rahmata. Isaaniif nuura. Dhaamsa abbaa keenyaa jallaal guyyaa tokko. Dhaamsa abbaa keenyaa jenna. Mee yoonii fi amriin rabbi amma si fuute mee maal dhaamtame? Mee wayin si hima? Ilmaan kee maal sirraa himamme? Maal himan? Guyyaa tokko abbaan kiyya uleen na tumee jedhamu. Haya. Guyyaa tokko abbaan kiyya akkana tahee jedhamu mee maal sirraa dhaama? Ammuma yeroo gorsa kana dhageessirraa. Dhaamsa abbaan ilmi kan keessirraa fudhatu gatteessisi. Dhaamsa abbaadhaa wasiyyatul aabaa jee jira. Warra nu dura dabre keessatti. Dhaamsa aalimni biyyaa dhaamuu jira. Dhaamsa abbaan ilmoodhaa dhaamuu jira. Dhaamsa haati ilmaanii dhaamtuu jira. Dhaamsa obboleessi obboleessaaf dhaamuu jira. Dhaamsa saahibni saahibaaf dhaamuu jira. Shariikni shariikaaf dhaamuu jira. Wasiyya wasaaya. Kitaabul wasaayaa jee kitaaba dhaamsaa dhaammannoo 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 jee kitaaba kana hunda keessa jira. Maal dhaamtaaf ilmaan kun kee? Sodaa rabbii dhaameef akka haraam irraa fagaatan dhaameef akkasi booda du'aa isii godhan dhaameef. Asirra wayin si hima. Inta haadha takkaatiitu jira mucaa yatiima mucaa hiyyeessa guddifti takkitti tanaan hin sii xumura nadheeraatti hin jiin. Mucaa yatiima guddiftu tana mucaan adeera siidhaa tokko fuudhe. Warra akkamtu fuudhe warra ibiddaa ba'a. Halkanii guyyaa mataa keessaa gacca faqan. Halkanii guyyaa mataa keessaa gacca faqanii bir. Haati nama guddaa dulloomte waa takka godhuuf hin dandeessu. Yaa ayyoo uumatti rabbumatti himadhu. Yaa ayyoo wajjuma boochi waan takka waan gootuuf hin qabdu. Bahiin jaadha bakka geessitu hin qabdu hiyyeetiidha. Irraa hin dhoorkaadhatti waliinuu tumaa'uu hin hawa yoo fadhe. Yeroo kana duuba ama 10 waggaa 10 odoo bira dhufteetuma obboleettii isaatiitu na arrabse. Ummaa isaatiin na arrabse. Obboleessaan na arrabse. Guyyaa gadi maatii isaaniitiin na tume. Isaan na tume. Wal jidduun na qabaniin na tuman. Jettee odoon ifitti himattuu waggaa 10 waliin ta'an jedhe. Waan gootuuf hin qabdu yeroo dhatti himte har'aas yaa ayyoo akkana si godhan jetteetuma boochi. Yaa ayyoo akkana si godhan jetteetuma boochi. Guyyaa boodaa fayyaa dhabdee hogguun efe karaa sakaraa taachi garagalte bira teessee booche. Yaa ummaati jetteen. Waan naa gootullee ta biraa waan qabdu. Boo'insaan qooda naa wajji fudhatta yeroodhaan warri kun na rakke duraanii. Yaa ummaa eenyu naa dhiifte duuba. Eenyumatti ni madhamee walii jettee bira teessee booche. Hoggaase suuta gaata fayyaa hin qabne tun lalta sakaraataaf deemtu tun. Ummaa intala tiyye jettee wanni niin siidhaam. Bakka manuma kana koottu bishaan fudhadhu waddaadhu. Yaa Rabbii haadha tiyya fudhate. Kunoo ammaas ummaan tiyya kunnaan akkanan na jiran jii asumatti Rabbii keetitti himadhu. Hadaraa ammasiin sidhaammadha. Hammasuma itti duute. Lubbuun keessaa baate. Achi booda duuba itti deebi'an qabaan isaanii. Guyyuu bishaan fudhatteetuma mana kana bantee mana ummaan siidhaa keessaa duute kana guyyuu boochee Rabbii siidhaatitti himatti. Ji'a tokko guutuu. Duraan amatti akka ummaa siititti ama 10 ummaadhatti himachaa turte beeki. Amma ji'a 10 maali ji'a tokko guutuu guyyaa 30 jechuudha. Guyyaa 30ffaadhaa namni arge duuba. Guyyuu bishaan fudhatteetuma seentii hiraaraa yeroo asirraa gabbaatu gammadee abbaati. Yaa boo jeniin yaa gowwa jeniin ka'a. Namuu beektaa qalbiin sareedhaa gama foonii jenii mire. Ati quban qabdu laal jaartiin ta'e guyyuu bishaan fudhatteetuma mana ummaa teetii sun keessa wallee namaa jira. Hiraaraatuma ol seenti gammadaatuma gabbaatii jeniin. Bishaan fudhattee seentuun sanis qullaadha gabbaati. Wallee waan beekne gaa jeniin wallee namaatu achi keessa jira. Bishaan wallee qaamaan dhiqatte yaa gowwaa if quban qabduu kunoo guyyuutii mee laali jeniin. Guyyaan kun guyyaa 30ffaadhaati guyyaa baatiin guutamtu. Koteetuma dura mana seeneenni mana ummaa isii sun keessa dhokatee eege jechuu gizee isiin yeroo isiin manaa baatetti. Achii dhufte gaa isiin quban qabdu holaa banteetuma mana moggaa kanatti achi gortee wadda'attee salaata rakaa lamarra buufattee harka lamaan ol qabatte. Yaa Khaaliqa kiyya yaa abbaa kiyya fudhate yaa ummaa tiyya fudhate. Humnaan firraa dhorkuun hin qabu. Yaa Rabbi ummaa gurbaa kanaatiin narraa dhorki. Yaa Rabbi obboleettii isaatii fi obboleeyyan isaa kana kadhiiraatii fi kadhiira dubaraa kanaas narraa dhorki. Yaa Rabbi kiyya ummaan tiyya bakka tana koottu Rabbi himadhu naan jette. Kunoo ilaa ummaan tiyya eega duute ji'a tokko sumattiin himachuudha jira. Yaa Rabbi kiyya naa dirmadhu ammoo abbaa manaa kiyyaa kana. Yaa Rabbi atummaan naa qajeelchi. Ani saniin jaaladha. Yaa Rabbi jaalala tiyya tana isa naa beeksisette. Gurbaan achumaa garaa dadhabee imimmaan hawwuu godhe akka galaanaa. Achi irratti asu taale. Alla akkuma jettetti irra asu taale booye. Wallaahi dhaamsa kan keessii dhagihee. Waliin eega warra keenyaa sirraa hin dhorka. Koottu kophaa'uun irraa si baasa. Bakkaan an jiru waan jiruttu. Ani tanaaf as dhufta waan seene. Rabbittis waan ani himanne ati. Qaceelloodha akkanaa wajjin naa kadhattee ji'ee. Gammadee walirra booyanii guyyaa sanirraa warra isaaniitiin wal finna malee gabrittii Rabbii minciyyoo miskiina tana nam tokko katuu hixan quba qabaadhaa jeeni guyyaa sanirraa bilisoomtee raftee duuba. Manama keessatti lallabbii takka dhageessee maal jedhaniin waggaa 10 ummaa tanteetitti himattee ummaan tantee waa homaa siin goone baatii takka immoo Rabbii keetitti himattee Rabbiin kan kee hidda dhamaarra dhiyoodhaa si dhagee miti. Kana jettee Rabbii keetitti himadhu yaa obboleessoo. Himachaan oolin nama garii kakessiidha jeetuma fi gumaan guddoodha jeetuma fi mee Rabbitti himadhu achi garagalii. Yaa Rabbi sammuun gabrootaa si harka jirti. Ollaa si dhibee jira. Haadha manaas tasi dhibdee jira. Ilma si jallatee jira. Haadha si jallatte, abbaa si jallatee jira. Oofiga saahiba si jallatee jira, dalagaa si jallatee jira. Mee cufadhu bakka Rabbi malee namuus hin agarretti. Yaa Khaaliqa kiyya. Sammuun gabrootaa quba kan kee lamaan jettu jirti. Tuqallibuhaa kayfa tashaa, mataa tashaa. Akka feete yeroo feete gara gaggalchita. Yaa Rabbi qalbii siidhaa karaa kheyriidhaan irraa garagalchi, qalbii waan tanaa karaa kheyriidhaan haa garagalchi jii Rabbii keetitti himadhu. Makhluuqatti himachuudhaan Rabbiin siif dhagiya. Akkasitti insha Allah ilmaan kan kee Rabbitti dhaammadhu. Astawdi'ukumullah jiin ilmaan kan kee yeroo gabbahalla. Yaa ilmaan kiyya yeroo garii baay baay ijoollee hin barsiisina. Wanni tun salaamtaa Yahudaati jedhanii. Salaam salaam haa jettu ijoolleen baay baay sunillee irraa dhiisa. Baay baay jetti ijoolleen garii abbaleessoo. Hin ji'ina. Salaam salaam haa jettu. Maaltu baabaa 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 nasaaraatiin isin gee. Itti dhiisi. Salaamtaa Islaamaa qabda. Rabbiin waan Islaamaa caaltuudha bakka sii kaa'e. Ilmaan kan kee barsiisi yeroodha deeman. Ah ijoollee makiinaa irraa eegaa. Akkas ta'a jechuuf jiru. Astawdi'ukum Allaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatiima a'maalikum wa hayaatikum yaa ilmaan kiyya. Sodaa Rabbittiin isin dhaama. Diin kiyya diinsaa isin irratti haa jabeessu. Gaddaafaarraa isin haa eegu. Rabbitti isin dhaame yaa ilmaan kiyya jii itti dhiisi. Lubbuu achitti hin galchin. Qaddarallahu wa maa shaa'a fa'ala. Wanni Rabbiin katabe silattuu naftu. Odoonii fi lubbuu kana gootu. Yoonii fi qawuu jechuu takka dhageessi. Alla mucaadhaa jetteetuma numa fiitu. Sagalee iyyansa takka dhageessi. Alla mucaadhaa jetteetuma mucayyoo kiyya. Maarreedhaa mucayyoo tiyya jetteetuma fiitu. Osoo jettuu dhugaa sittaati jechumaan Rabbii dhabdu osoo fi iyyitu. Ka osoo iyyuu fannaafatu jiru maali? If gadhiisi. Rabbii wanni inni katabe hin haftus beeki. Achi booda immoo ganama ijoollee tante. Rabbiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Hasanaa Hussein bar a'iidukumaa bikalimaatillaahi taammaati min sharri maa khalaq. Yaa ilmaan kiyya kalimaa Rabbii guddoo saniiniin isin tiisa hamtuu waan Rabbiin uumerraa. Akkana jee bar jecha kanaanii ilmaan guddisee bar. Takkaa ilmoo kan kee yeroo yuunivarsiitii deemtu yeroo imaltuu si biraa deemtu haa Rabbi si dhaame Rabbi si dhiise amaanaa. Homaa Rabbi si dhiise jiin. Yoo ifii biraa deemte yoo Rabbitti isin dhiise jiin amaanaa akkasi jabeeffadhaa. Insha Allah sodaa Rabbii walii dhaamaan isin hin ja'a. Anis isin asumaanuu warra daawwatu warra hordofaa jirtan astawdi'ukum Allah diinakum amaanaa Rabbiin isin haa teessu bakka jirtanitti diinagdee keessan qabeenya keessan ilmaan keessan haadha abbaa keessan obboleeyyan keessan nama isin jaalattan hunda amaanaa anis Rabbi irratti isin dhiise Rabbi isin haa teessu dura boodaan isin haa teessuun isin hin ja'a. Naafis kadhadhaadhaan isin hin ja'a. Walumaanuu aktikaa Rabbii keessan Rabbi nu haa jiraachisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.